Maay as tabaartu waan badii maaliin qaba? Telefoonni Telefoona yoo kan nu baatte telefoona kana kan ilaali. Ani telefoonni- Amma yuutuuba kana kan akkas garsiise kan ajjaas kan isin irratti leeta kan hin taane telefoonni akkas bireeru akka telefoona boo dollaba keessa huccuuti ija keessa Ani jaartuma najjaa shanaan shakkaan. Eh, jaartuma najjaa saniin shakkaan. Isiin mana kiyya beeka, isiin nama fichise olaas cabsiseef yoo cabsite. Ayyee. Jaartiin Najjaash jechuun bofa afaa jedhaa guddoo sile waannaa mujrim guddoon sile isiidha. Isiitu sile jaruma kanaa namnummaan ajajuu isiidha. Amma saba Gabbaatee nu dhaabbachuun kun akkana isuma tanaa jechuun fuunee hidhaa geessuun dirqama jeetii yaada asumaanuu jechuun gaa jalqaba irraa hanga xumuraatti jechuun nu hojii jiraadha inshaallah du'aa nu godhaadha. Wanni isaan yaadan kaayoon isaanii galma geesseef ka galmaan geesseef eenyu yoo keessan taatan daawwattoota hordoftoota kiyya akkuma isin jettanitti akkuma isin komentii jala naa barreessanitti sile jaartii Najjaash. Akkasitti keessatti iccitii jechuun irraa baaftaa waan jaalatteef waan isin waan kana goote kana asirraa baaftaa naan jee. Saniifuu ammaasis yoo maallaqa naa fayyadan ni himaa naan jee ammaasis. Maallaqa. Jaartiin Najjaash itti najjaatee jirti. Jaartiin Najjaash itti najjaatee jirti. Waan Najjaashii fi Ammaqayii fi Dhaadannoo hin gadda muluukaan ol baate Bahaarii Fatiyaa Balloo maallaqa irra gannaqeete waan hin godhu taa'u ni laaltan jettee dhaadattee turte. Dhaadannaansi tokko kunoo kana har'aan tana. Dhaadannoo muluukaa kunoo har'aan tana Kadir manarraa baafachiisu. Ani godhetu san seele goote isin agarsiiste. Goote isin agarsiiste. Ammoon waa isin gootee fi waa namni godhee fi waa ifiif godheefu seele haatee bira jennaan karaa kan dhufa jirte jette Oromoon. Irra jedhee akka irra deemee Numa himaa waa numa hima. ni himsisu. Siitu irraa na qabu jira siitu irraa na dhorku jira. Waan na dhorkutu immoo hojii hin beeku beekadhu. Irraa sin dhorku oli. Akkamitti irraa na dhorkin? Himsiisi. Hin tuqinii mucaa kun. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu daawwattoota fi hordoftoota keenya qaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo. Salaamni keenya kan onni irra burqee bakki jirtanitti balleessee isin haa ga'u isin jecha arraga waan ajaa'ibaa oduu gaddaa maaliif maal qabattee dhufte jechuun keessan oolamu akkumaan eda amma kalee isinii dhaametti Jaartiin Najjaash itti najjaatee jirti. Jaartiin Najjaash itti najjaatee jirti. Waan Najjaashii fi Ammaqayii fi Awwalii fi seenee isaan kun itti kufan isiin irratti najjaatee jirti. Gammachuu vaallii suuqattee jirti vaallii. Vaallii suuqattee jirti isiin irraa. Maaliif ani yeroo hedduu dhaamsaniin dhaamaaf if eeggannoo godhaa. If eeggannoo godhaa dhaamsaniin dhaamaaf. Ammoon Baarii fi balloo hin galtuuf. Arraga Khadiir baafate. Khadiir baafate ta baafachiiste silee sigalee muluukaa ammaa hoo jaartii Najjaash isiidha. Maarratti isi jechuu dandeessi yoo keettan taatan Dhaadannoo isiin dhaadatte agartan daawwattoota fi hordoftoota keenya. Namni tokko osoo waan takka hin abdanne, osoo waan takka if duubaa quba hin qabaanne, osoo waan takka seelee ee fuulduraaf hin abdanne seelee ee wanni kaatee seelee ee fatiyaa baar balloo isinirraa hin dalage jetteen irraa dalayde. Maaliif hoolaan giduma qalan samii harka jette Oromoon. Mana keessa kaayanii akka maangootti osoo adabsaniiti seelee ayilii itti baaste mana warra baare ammoo mana warra fatiyaa isii malee seelee ka za'a 24 akka isaan manaa deemanii mana jiraatan ka beektu hin jirtu. Isiidha. Isiitu baafachiise Khadiir. Khadiir immoon seelee magaaluma sana keessa hoo jiraatu taate seelee Karta karaa itti baatu hin jirtu. Kadiir dhugaan siima. Seele deebi'i. Seele akkuma kalee ganama seele balloodhaan jettetti seele waan barbaachisa. Balloo wajji fixi seele achi booda immoo seele atillee furmaata hin argatta. Kana waan ta'eef ati ammaan tana baafadheette muluukaan na baafachiisteette seele wanni takka illee karaa haa goote teessu tokko illee hin jiru. Ammoon kaa dura tarkaanfiin irra fudhatamuu qabu Baar Sufiyaan gurra bani na dhaggeeffadhu. Fatiyaa gurra bani na dhaggeeffadhu. Balloo gurra banaan na dhaggeeffadha. Namni tarkaanfiin irra fudhatamuu qabu osoo ooltan hin bulle. Jaartii Najjaash. Jaartiin Najjaash namaatu mujirama guddaa, mujirima guddoo, mujirima guddoo. Ismaatu wayiin taa'u jira waan ajaa'ibsiisanitti ta'u. Baaroo bal'oo wanni jechaa jiruun bilbila sii kanneefi maal dhaabbattee kan isaaf baar bilbila jaartiin ajjaasumaatu mana yaamee jechuudha kottu ulaarraa ibsiti baasifachiisi jeenee wa'a. Baarti qollee yaaddooti. Siigalee baar ati osoo garaa laaffattuti siigalee osoo garaa laaffattuti gurbaan akkasii godhe garte balloon irraa as deemee irraan achi deema gisee jee jedhee ati dura dhaabbata dhiisetteeni fuunee jiras bira haa geessinu siin jee balloon sii didi arraga mee akkam taata Si galee akkam taata? Gurbaan baafate. Wanni isaan yaadan kaayoon isaanii galma geesseef. Ka galmaan geesseef eenyu yoo keessan taatan daawwattoota hordoftoota kiyya akkuma isin jettanitti akkuma isin koomentii jala naa barreessanitti selee jaartii Najjaash. Jaartiin Najjaash jechuun boofa afaa jedhaa guddoo selee waannaa mujrim guddoon selee isiidha. Isiitu seele jaruma kanaa namnummaan ajajuu isiidha. Amma sababni inni isiin itti baafachiiste Kadiir mee ilaala balloodhaan jeen siifi seele siifiin baase jeen intala saniis seele intala saniis siifiin baase jeen ee intalti immoo seele miidiyaa durarra ba'uu duratti miidiyaa durarra ba'uu mannaa seele lubbuun tiyya dabruu irra naa jirti jetti isiini seele ammoon siin geessaa jeen Akka iccitiin san hin baaneef seelee halkanii guyyaa jala gad teessee mana isaanii jalatti seelee mana isaanii jala ooltee bultee seelee beeki biyya kanatti dhalaan fuula hidhatti. Maraattuu jalloo diirtuu dheertuu gabaabduu addan beektu. Kana waan ta'eef fuula hidhannaan abbuma fedhee hin beektu jechuudha. Haadhuma mana keessatti fuula hidhattee si bira dabarte karaa kanatti si shawwadde jechuudha. Kanaafuu gaa gandi arabni hedduudha. Namni habashaanis hedduudha. Seene hulaa isaanii jalatti seene darsa guurrattee seene ooltee bultee seene yeroo isaan manarraa bahan seene san beeytee seene akkasitti hulaa cabsitee seene akkasitti gurbaa baafachiiste. Yaa jaartii Najjaash yaa muluuka yoo akkana si hafte bakka jarri san dhaqe seele san daran yoo ati gubachuun baanne seele an namummaan qabu maal fatiyaan sirriitti hin bobbaasin jetti miti maal fatiyaan naafe ati tokko jiraateetti miti seele khadiir san bakka keesse yoo baasu baatte seele waan boruge waan boruge muluka ee dhalaa seelte si afduubdee si galee akka ati afaan cufattee fuula cufattee mana jaa mana baar jala teessee yeroo isaan manarraa bahan jala jala daleeydee seelee achirraa gurbaa baafachiistatti seelee dhalaa akkas daran seelee si gootu seelee ni jirti. Yoo dhalaan san sirraan dalagin seelee isaan magaalaa mana si gadhiisanii hoo. Nama si booda jiru sanis ee akkatti dhaatettetti Namaan na boodiira jette. Najjaash maallaqa irra ganneenee baasnaan jennaan an dhaabbadhaa jeen jette. Nama sanis seelee yoo ati takka takkaan akkana tarriste seelee lafa kaa baatte seelee fatiyaa fi baar magaalaa tana isiniif haa gadhiisanii kalaas. Isiniif haa gadhiisanii. Ammoon sile namni rabbii wajjin jiru sile ilmi namaa waan takka godhuu hin dandeessan. Shira feetan irra xaxxanees. Shira feetan irra xaxxanees waan takka godhuu hin dandeessan. Kanaafuu dhadhaan ifijeen dhugu jette Oromoon. Khadiir magaalaa tana keessaa qar takka itti karaa itti baatu hin jiru. Karaan takka yoo as keessaa baate yoo magaalaa tana gadhiistee baate sile najjaate. Magaalaa tana yoo gadhiistee baate najjaate. Sanii achitti immoo osoo namni sile barbaada kee tarkaanfii sirratti fudhanne sile magaalaa tana alaa alatti hiinee jirra waan ajaa'ibsitu. Kar tokko karaan deemuu dandeessu hin jirtu. Suuraa isiis gadhiisnee jirra. Kana waan ta'eef nagaya keetiin kabajaadhaan seelee bakka irraa baasanii deebi'i seelee waan sii fi balloon waadaa walii galtan san seelee galmaan gahi seelee atillee achi booda nama nagayaa taate nagayaan jiraatta. Yoo shakkii ofirraa qabaachuu baatte. San dabarraan immoo sii fi seelee jaartiin Najjaashii fi ka isin booda jirulleen seelee bakka seentan laaladha ammaan. Yoo magaalaa tana gadhiistanii baatan ee najjaatanii ee ammoon seelee Najjaashii fi Aammaqayii fi Awwalirraa yoo ayaa qabaatte ati jaartiin Najjaash jaarsa keetirraa yoo ayaa qabaatte jaarsa kee yoo lubbuu isaa barbaadde seelee ilmaan kee akkasii hojii guddisuu yoo kafeetu fa'aa taate seelee Khadiir bakka deebise. Ee Khadiir bakka deebise. Osoo jaarsa achi keessaa gadi mana hidhaan geessin maal bakka Khadiir kan gabbaas sana jaarsa keessa gadi hin baasatin. Ee jaarsa kee maa gadi hin baafatin. Ahaa Khadiir iccitii waan guutuu harkaa qabu jechaaf isaa kanaatu nu baha dileetteeti Khadiir kana fidaa wareegama lubbuu ta'e irra kafalte seelee isa mana irraa baafachiiste. Akkana siin haftummoon. Ammoon seene waan ajaa'ibsitu muluuka waan ajaa'ibsitu ijoollee lamaan kana yoo nagayaan guddifachuu feetu taate seene Najjaash akka hidhaa san keessaa gabboo yoo ka barbaadu taate seene nagaya keetiin seene Kadiir bakka irraa fuute deebisi. Baar Sufiyaan Balloo Fatiyaa Borurraa eegalee seelee isin bira argame halkanii guyyaa osoo hin jenne seelee barbaannee as baasna Hadiir kar takka illee karatti nu jalaa bu'uun jiru. Ammoon Fatiyaa wanni sii dhaamati seelee jaartii Najjaash seelee yoo akka cirriqatti lafarri gubaatte ati seelee yoo akka cirriqa lafarri gubaatte ati waan namummaa qabdu bilaa nyaattee dhugde jechuudha. Yoo jaartii Najjaash akka cirriqaan lafarri gubaatte seelee ati waan namummaa qabdu. Egaa ammaan tana fedhinnaa isaanii guuttatan amma baar sababa kanarratti seelee siif baar wal loltan wal dhabdan isaan wanummaan barbaadu jiru nu kana baar Sufiyaan Fatiyaa akkana jettee ijaan ilaalin Fatiyaa akkana jettee ijaan ilaalin yoogaa waa waan ballama namni walii seena san seelee yoo guutuu feete malee gammachuu jaraa yoo gammachiisuu feete malee seelee Fatiyaa ijaan ilaalin si waliin jirris hojii jirra Khadiir dachi seenee samii seenuu ni baasna isaa miti fakkaata akka isaallee kanaaf isaan wanni jechaa jiran seelee wanni nuti leenne wanni nuti barbaadnus nu mijjootti jechaa jiran Seele kanaafu jaartiin Najjaash waan silaanii godhetu san seele goote isin agarsiiste. Goote isin agarsiiste. Ammoon waa isiin gootee fi waa namni godhee fi waa ifiif godheefu seele haatee bira deennaan karaa kan dhufa jirte jette Oromoon. Kanaafu waliin garra waliin barra daawwattoota fi hordoftoota kiyya boru Baar Suufiyaanii fi Fatiyaa fi ammaa Balloo biratti argame insha Allah Haa gammachu walitti deebina amma waan hin jedhee dubbadhu hin beeku aara mataa kanaan dhukkub jira kanaafu galatooma horaa bulaa du'aa nu godha yoo dongorrees nu gorfadha yoo karra jiraannes komatii nu barreessa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.